wangere duga jabadu gati dilbake wakalar kita ujita kuhara ujita wangere duga jabadu gati dilbake wakalar kita ujita kuhara ujita wangere duga jabadu gati dilbake wakalar kita pagoda eru kani kini jabura hamada kani pagoda eru kani kini kuni veredumada Nagaaniif araarri waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif baay'atu harka fuunee akkam jirtu kabajamoof jaallatamoo daawwattoota televiizyinii mo'aa egaan sagantaan keenya har'as akkuma itti fufetti jira sagantaa kanaanis egaa har'a keessummaa argannee mana isaaniitti isaan waliin gaaffiif deebii akkasumas muuxannoo fi mudannoo jireenya isaanii irraa qooddachuudhaaf egaa mana obbo Haayilee Faayisaatti argamna. Obbo Haayilee Faayisaa eenyu maaliif barbaadanii isa jedhuuf immoo deebii gaggaarii akka argattan isaan immoo waldaan afaan oromoo magaalaa Finfinnee keessatti akka eegaltuuf nama bu'uuraa jalqabaa godhanii akkasumas immoo biyyoota garaagaraa keessatti waldaa bu'uuressuudhaan akkasumas oromoon akka inni tokko ta'uuf waldaa tokkummaa oromoo addunyaallee nama hundeessanidha. Kanaaf egaa seenaa gurguddaa hedduu qabu uummata oromoo biratti kanaaf isaaniin barbaannee waldaa kiristaanaa keessatti immoo hojjetaa mootummaa ta'anii hojjechuun hin danda'amaa laata waldaadhaaf isa jedhus muuxannoo irraa qooddachuudhaaf mana isaaniitti argamnee jira. Egaa isaaniinis maqaa keessaniin guddiseen isaan galateeffadhaa yeroo isaanii daanuuf qoodanii nu waliin gaaffiif deebii gochuudhaaf eeyyamamoo ta'uu keessaniif maqaa daawwattoota televiizyinii mo'aatiin guddiseen isin galateeffadhaa waaqayyo isin haa eebbisu. Ameen. Tole obbo Haayileen eenyu isa jedhu wajjiniin mee wal nu barsiisaa. Isaan dura garuu baay'een isin galateeffadhaa. Waa'ee waldaa afaan oromoo barachuuf jechuu yookiin saba kanatti mul'isuu jettanii karaa dheeraa kana deemtanii har'a na gaafachuu keessaniif baay'een isin galateeffadhaa. Achii ka'ee gara gaaffii keessanitti yoon deebi'ee maqaan koo Haayilee Faayisaanaan jedhanii biyya Wallaggaa keessatti naannoo Dambidollootan baradhee mana barumsaa sadarkaa isa jalqabaa mana tamaarii mana barumsaa American Mission jedhamu Birhaane Yesuus Timirti Beet kan jedhamuttanii amma jaatti baradhee mana barumsaa mootummaa Saayif Aareed jedhama Dambidolloo keessatti yeroo san akka jedha amma maqaan geeddaramee Oliiqaa Dingel jedhama. Waggaa lamaan tokko amma 8tti baradheetanii kana booddee high schooliidhaaf immoo sadarkaa lammataatiif immoo biyya Finfinnee ol dhufee Bishooftuuttan baradhee mana barumsaa kifilii 9 jalqabee Ethiopian Evangelical College kan jedhamuni achitti baradhee ergan waggaa tokkochitti baradhee booddeetti fufuu waan hin dandeenyeef deebi'ee waggaa tokko manuma barumsaa baradhe sanatti deebi'ee waggaa tokko barsiisee achi ol deebi'ee horii walitti qabadhee kifilii 10 baradhee isa booddee garuu waan itti fufuu hin dandeenyeef koorsii tokko argadheen telekomunikeeshinii waggaa tokko walakkaa koorsii erga barannee booddee waggaa 3 telekomunikeeshiniidhaaf Imperial Board of Telecommunication jedhama. Waggaa 3 kontiraataa tuun taane hojjetaa mootummaa ta'een hojjedhe. Kana booddeedhanii barumsa kootti dabalachuu barbaade Finfinnee 12 waan ta'eef yeroo sanatti deebi'ee mana barumsaa Bible Academy Adaamaa mana barumsaa sana dhaqee kifilii 12 complete godhee scholarship ala argadhee utuun isa eeggadhu scholarship sun hamnaanii barumsa isan telecommunication itti baradheen Itoophiyaa Ayyar Mangadii gale.
telekomunikeeshinii waggaa 3 hojjedhe isaan dura waggaa tokko Itoophiyaa Ayyar Mangadii keessaa kanan hojjedhe waggaa 28 waggaa idimee koo guutuus achittan hojjedhe jechuun nan danda'a. Hojjetaa gadiitii ka'ee amma posiishinii garaagaraa kan hojjedhe communication department flight operations flight control kan jedhan kana keessaan waggaa dheeraa hojjedhe waggaa 28 akkamittiin gara waldaatti dhufte sanaan jettuu fi barumsumti koo yeroon elementarii jalqabee waldaa Waaqayyoo keessattan tokko jedhee jalqabee inni kun naa wajjiniin guddate. Kana booddee high schoolis gaafan dhufu Bishooftuunis waldaa Makaana Yesuustu ranii godhaa. Isa Bible Academy immoo mana Night Missioniitu ranii godhaa. Isuma kanaaf anan yeroo mana barumsa mana lafa hojii kootii hojjetaa ture mana Waaqayyoo keessa tajaajiluutu natti tolan ture. Baay'ee barumsi kun elementarytti high schoolii keessatti an baradhe karaa sagalee Waaqayyootiinis lafa hojii kootiittis baay'ee na gargaara. Fayyadeera. Waaqayyoo sinaa eebbisu baay'ee. Hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilba kee. Sanumaan wal qabsiisee wanti baay'een ittiin yaadatamtanii keessumaa magaalaa Finfinnee egaa barumsa sadarkaa lammaffaatiif jecha kan isin ol baatanii dhuftanii garuu hin teenye ammas yeroon isin dhuftan sun egaa tarii afaan ittiin magaalaa kana keessatti Waaqayyoon waaqeffatan afaan Amaariffaa ta'uu danda'a. Isin garuu wallaansoon isin jalqabdan immoo afaan Oromootiin magaalaa kana keessatti Waaqayyoon waaqeffachuu qabnaa waan jedhuun jalqabdan. Isa kana irratti mee kaayyoo akkamiitiin kan isin afaan Oromoo akka inni magaalaa Finfinnee keessatti ittiin waaqeffatamuuf kan isin jalqabdan suni mee maal yaaddaniitu akkamittiin ka'umsi keessan maal ture tarii yeroo sanatti sagalee guddaa qabdu waan akkasii gochuudhaaf. Dubbii Waaqayyoo keessa koo buleera akkuma isin jedhe waldaa afaan Oromoo uumuudhaan dura waggaa 30 ta'amma. Akka kan Habashaatti 1985tti kan waldaan afaan Oromoo bu'uurri jalqabaa dhaabbate isaan dura garuu ani waldaatti gargar baheen beeku waldaa Makaana Yesuus Beeteel Gullallee isee jedhamtutti maanguddoo waldaa ta'ee dura taa'aa waldaa ta'een hojjetaa ture. Isuma Amaariffaan waggaa baay'ee achi keessatti rakkina tokkotu naquun namaa ture. Ana duwwaatu hin taane Oromoota iddoo sana hojjennu waldaa keessaa tajaajillu rakkinni tokkotu namoota keenyatu afaan kana kan hin beeknetu biyyaa dhufu. Fakkeenyaaf abbeen koo jedhamu baay'ee na bira taa'uudhaaf dhufanii waldaan oolanii waldaan jaallatu as dhufanii garuu dhaga'uu hin dandeenye. Isaan duwwaa miti kan kana fakkaatan baay'eetu ture. Jarreen akkasii kana yeroo isaanii sagalee Waaqayyoo hin dhaga'anii utuu hin dhaga'inii yeroo namni ka'u ka'anii yeroo namni taa'u ta'anii irbaata gooftaatti dhiyaatanii keessumaa qalbii utuu hin diddiirratin kun keessa keenya nu miidhaa ture. Lammaffaan kan keessa keenya nu miidhaa ture ijoollee ola deemtuutu ijoollee asitti dhalatantu waaqeffannaa akkamittiin akka nuti waaqeffataa turre biyyatti hin beekan. Isa kanas utuu baranii ijoolleen keenya kan jedhu anaaf akka dhuunfaatti yaada koo keessa ture. Kanarraan kan ka'e mootummaan dargii geeddarame tunutu kana keessa jirru mootummaan Ihaadeeg dhufe. Isaan immoo mootummaan Ihaadeeg immoo eenyuyyuu afaansaa bal'ifachuu danda'a afaansaatiin tajaajiluu danda'a kan jedhu yaadi ka'e mootummaa biraa jechuudha. Nuti afaan Oromootiin yommuu jalqabne hamma kana bal'atayyuun seene gaaffiin keenyas nu dinnaan amma waldaan Makaana Yesuus waa'ee afaanii irratti bakka lamatti cabtutti geesse. Inni kun rakkina nu gidduutti waldaa Makaana Yesuus keessatti fidee rakkina guddaa ture. Egaa utuu nuti kanaan jirruutu gaaffiin waa'ee afaanii kun gaaffii jalqabne. Kan nuti jalqabne
waldaa akkana guddatu akkana sadarkaa kanaatti finnaa utuu hin taane waldaan Beetel keessatti saatii tokkoof walakkaa duwwaa afaan Oromootiin namoonni keenya akka barataniif wangeela carraan kanaatu nuu kennamee jenna. Naannoon dhumti Finfinnee kun Oromoonni naannoo Finfinnee jiran kuni nuti afaan Oromoo afaan Amaariffaa hin beeku seena malee baay'een isaanii hin beekan. Warra akkasii kunis nu mudataa turan. Warra akkasii barsiifna namoota keenya naannoo kan Finfinnee jiran barsiifna kan jennus yaada keenya keessa ture. Kanarraan kan ka'etu saatii tokko walakkaa gaafan. Maanguddoonni waldaa Gullallee Beetel tajaajilan jalatti koreen tokko uumame. Koreen sun waldaa keessatti maanguddoonni lama ta'an jenne yaada kana fudhannee isaan bira dhanne. Yaada kana fudhannee gaafa isaan bira dhannu yaadi kun isaan biratti fudhataman qabu. Utuun gaafatin dura gaaffii keenya kana utuun gaafatin dura sabni keenya waa jalqabeetu dhumaan hin gahu sabii Oromoo jenne ji'a laf jala hojjetaa turre utuu isaan bira hin dhaqin. Isaan maqaa nuu kennan yeroo sana. Kuni sagantaan kuni sagantaa waldaa miti. Sagantaan kun sagantaa politikaati. Kadhataan jalqabdanii politikaa haasaa ooltaniitu kadhata abbaa keenyaatiin raawwattanii nuun jedhanii maqaa nuu kennan. Hoosteela sana keessatti jalqabne Liwu Harmiskan keessatti jalqabne maqaayyuutti baasanii namoonni keenya kadhataafachuu waan dhaqanitti embasii Wallaggaa jedhaa turan. Maqaa akkasii nuu kennanii jechuudha. Nuyi kanaan jirutu rakkinni guddaan tokko ka'e. Waldaa Beeteliif waldaa keenya gidduutti. Waldaa hin taane nuti sagantaa jedhamna barasan. Namoonni Finfinnee keessa jiranii afaan Oromootiin waldaan jalqabamte jechuu gaafa jalqabanii kaan immoo televezyiinii irratti argan. Yeroo sana afaan Oromoo jalqabaaf televezyiiniitti jalqabe. Akka nuun jedhaa turanii politikaadhaaf hojjettu nuun jedhaa turanii nuti garuu kana hundumaatu hin taane dubbiidhuma Waaqayyoo saba keenya barsiisuudhaaf hawwii guddaa qabna turre. Ijoolleen keenyas waaqeffachuun maal akka fakkaatu akka baraniif. Kanarraan kan ka'etu waldaa Makaana Yesuus gidduutti waa'ee afaanii irratti bakka lamatti cite. Gaazexaa irratti nu arrabsuutti ka'anii nama nuti keessaayyuu deebisuun beeknu nuti gaazexaa irratti garuu maqaan keenya yeroo baay'ee dubbatamaa. Namoota dhuunfaatiin immoo mootummaadhaan inni kun mootummaa miti namoota dhuunfaatu baasa. Nu arrabsuchi irratti nu gidduudhaas immoo warri deebisan jiru garuu nuti hin beeknu akka geggeessitoota waldaatti nuti hin beeknu. Garuu namni deebii kennanii jiru akkasittiin tureetu utuu kanaan jirru gaaf tokko waldaa utuun naqu xalaa tokkoon argadhe. Xalaan kun biyya Jarmaniitii dhufe harka namaatiin dhufe amma Jarman hoosteel warri Jarmanootaan dhufu miti. Xalaa kanatu andurataa waan ta'eef natti fidan. Gaafan banee ilaalu waggaa 3 jalqabnee isinii kadhataa turree waldaa afaan Oromoo Jarmanii keessaa Berliin keessaa kan jedhuun arge. Waa'ee qaanqee tokko dubbata. Dubbiin kun baay'ee keessa koo tuqe. Booddee kanan baruu barbaade namicha kanaa wal nu barsiisaa jedhetanii utuu wal hin beekin xalaa walii barreessina waldaa Berliin keessa cherchii jirtu wajjin. Nuti immoo nu dura waldaan afaan Oromoo jirayyuu hin beeknu ta'uusaa hin beeknu. Garuu jarreen kun waggaa 3 guutuu isinii kadhataa turree nuun jedhan. Nuti dhalannee waggaa 3tti jechuudha kan dabdabbeen kun nu gahu. Rakkoo isin irra gahaa ture kana beeku moo? Beeku isaan. Beeku. Isintuun beeku malee. Nuti isaanii mul'ata namicha kana argataniiru isa booddeettiin sii deebi'a. Isa argatanii waldaan jalqabdee nu dura waggaa 3 waaqeffataa turan. Qeessas garaan faani gaa naannoo Hermaanisburg jiru keessa isaas isaan baay'ee itti hiqanii waldaa afaan Oromoo kana jajjabeessaa waan turanii fi isaanis beeku. Amma xalaa kanatu
isinii kadhataa turre akkasin dhaabattanii fi nuun kan jedhu gaafa argannu kun baay'ee na dinqeana. Innaa keessa galee gaafan dubbisu waa'ee mul'ata namicha Dr. Peter jedhu tokkotu achirratti barreeffamee jira. Erga dubbisee tan kana booddee waldaatti waan kana namoota nuu kadhataa ture jenne waldaatti gaafa beeksifnu namooti hundumtuu baay'ee dinqisiifatan. Kanarraan kan ka'uuni nama kananii arguu barbaadaa jedhee barreesse Berliinitti. Namicha biraa qaxaroo naa fuudhanii ani immoo aeropilaanii tikeetii tola waanan qabuu fi bara baay'ee immoo waldaadha kanaan tajaajilaa ture gar tokko. Waaqayyo immoo piroogiraamii isaa keessaa kun isa tokko jedhee yaada. Yeroo ani hojii garaa kan biraa qabachuudhaaf iskoolarshipii yeroo barbaadu jal'isee waaqayyo akkan eellaayinsii galu kan na godhe gaafa akkasiitiif jedhee waan amaneefanii tikeetiin qabu kan hojii mana waaqayyootiif biyya alaa deemee baay'inaan akkasittiin tajaajilaa ture. Egaa booddee namicha kanan dhaqee haasofsiise. Gaafa haasofsiisuu Hayilee Faayisaa kan jedhamu biyya Finfinnee irraa biyya Addis Ababaa irraa dhufee ajjiraa. Kanaan dura qaxaroo fudhatee ture har'a dhufeeraa wajjiniin haasa'uu dandeessaa innaan borumtaa isaatii booddeetti beellama naa kenne. Biiroo isaatti nageessanii teenyee amma saatii biyya kanaatti saatii 9 amma saatii 12tti saatii 3 gidduu guutuudhaan intarviiyuu godhe. Egaa yeroon intarviiyuu godhu kana innichin anu dabdaabbee jara keenyarraa dubbiseef inni afaaniin natti hime tokko ta'e. Kanaaf isanni afaaniin natti hime sitti masa waraqataa dhiise. Biiroo koo keessa calluma jedhee utuu hin taa'uunii girgiddaadhumaa biiroo koo irrattanii barreessaa tokko argee jedhe woordii tokkittiidha. Woordiin sun immoo Oromoo jettii jedhe. OROMO jedhe. Oromoo kan jettu kun maa isheen jedheetanii utuman jedhu ji'a 2 guutuu Oromootuun jedhu booddee harkaa baddeedha. Booddee kullisaanii taatee jedheetanii ji'a 2 guutuu Oromoo jedhaa bahee jedhe. Booddee kana booddee gaafa isheen harkaa badduutti dhiisee mul'ata lammataan argee jedhe. Mul'ati lammatu kun girgiddaadhuman irratti isa sana dubbise yeroo muraasa booddee saba Oromoo saba koo durii saba an jaalladhu waaqayyoon kadhadhuuf kan jedhuun argee jedhe. Nanna'e jedhe. Maanni sabi kun eessa jira antakkaa Oromoo kan jedhu sun dhageenye. Afrikaa keessa Oromoo kan jedhu sin beeku. Waa'ee biyya kanaas hin beeku. Ol fuudheetan namoonni arguun gaafachuutti ka'eedha. Innaa seeniyar paastarii kootu ture isa bira dhaqeetanii maanni wanta akkasii kun kanan argee jennaan attamiin beektu saba Oromoo impaayera Itoophiyaa keessaa saba guddaa tokkotu jira naan jedhee jedhe. Booddee erga kana ta'ee jedhe utuun turini mul'ata sadaffaan argeedhe biiroo koo keessa taa'ee jedhe. Inni sadaffaan an argee maappii Oromiyaa natti agarsiise waaqayyo jedhe. Maappiin Oromiyaa aniifati hin beennu barasan. Hin beennu aniifati. Oromiyaan kan jedhu warri dhumti kun yoon turre miti. Maappii Oromiyaa natti agarsiise isarraan maappii Afrikaa keessa immoo dura maappii Afrikaa natti agarsiise maappii Itoophiyaan achi keessatti argee maappii Oromiyaan achi keessatti argee jedhe. Giddugaleessa Oromiyaa kana keessa qaanqeen tokko biqiltee facaati jedhe. Utuu facaatu, utuu guddattu Oromiyaa see jedhamtu kana wal geesse. Utuu taa'ee ilaalu Itoophiyaa guuttee wal geesse. Afrikaa wal geesse jedhe. Kana booddee gara biyya lafaatti maappii biyya lafaa na agarsiise. Biyya lafaa waliin geessee kanan argee kan akkamittiin hin qabadhee taa'a jedheetanii namooma
Itoophiyaan natti fakkaatu gaafannaanii bishaan itti na duraa naqanii isuma namichi natti mumsitte. Namuma kan Itoophiyaa ta'e gaafannaa. Itoophiyaa kan ta'anii sanyii kan biraa ta'uu danda'u. Kun geesii kooti inni waliis keenya beeku. Oromoodha jedhee kan inni gaafatu bishaan itti duraa naquutti kaan. Ayi waldaattan dubbadha jedhee sibkatii koo raawwadheen gaaf tokkoo gadi baasee dubbii kanaa jedhe. Kana booddee maali jedheen gaafadhaa. Namichi kun waldaa keessatti namni biyya Oromiyaatii dhuftan kana keessa girtuu jennaanii yeroodhaaf deebii na dhowwatanii jedhe. Jajjabeessee dhuman gaafa cimsee gaafadhu namni tokko harka sossodaataa ol kaasee jedhe. Kana booddee eewu maqaan kee jennaanii Dr. Tashoomee dhanaan jedhee jedhe. Kana booddee mee ol ka'e jedheen ijaajjiseetanii mul'ata koo sadan gaafanitti himu baay'ee dinqifatanii torban isaatti namni 7 dhufan. Ittiin aananii immoo baay'atanii gara 17 ta'anii utuma akka jedhanii guddataa adeeman. Achumatti kibilii kan biraa kennanii fi akka isaan afaan Oromootiin macaafa qoratanii akka isaan kadhatanii waa'ee Oromootiif kadhatanii isaan innis wajjiniin jira. Biyyuma Jarmaniitti jechuudha. Biyya Berliin magaalaa Berliin keessatti biyya Jarmaniitti. Isin immoo addanaati wallaansoo marra jirtu. Nuti gaa wallaansoo marra jirraa gaafa kana dhageenye humna arganne dhandhee namichas gaafanne namichi kana hundumaa erga natti mee booddeen Waaqayyoon galateeffadhee waldaa sanas egaa torban tokko achi turee waldaa jajjabeessinee kana booddee deebi'ee dhufe. Waa'een qaanqee gaachii ka'a. Qaanqeesee walakkaa Oromiyaatii kaate sanatu Finfinneedha walakkaan sun jennee fudhan. Iseenis immoo waldaa keenya waldaa afaan Oromooti. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee. Sana booda mee hojiin hojjetame egaa ammas abdii horattanii dhuftanii wallaansoo kanatti caalaayyuu jabaattu malee amma wanti dugda duubatti isin deebisu hin jiru. Sababni isaa Waaqayyo lammii biraa keessaayyuu kaasee akka waa'een Oromoo dhugaa ba'amu godhameera waan ta'eef mee isa deebitan kana hojii akkamiitu hojjetame? Tarii kaayyoon isin yeroo sana egaa wallaansoon baay'eedha jettaniittu waldaan iyyuu amma waldaanumti Makaana Yesuus iyyuu afaan Oromoo fi afaan Amaariffaatiin waaqeffannaa dhumti gargar ba'utti gahameera jettaniittu wallaansoo gurguddaa kana keessatti mee wanti isinitti argamu maali? Hamileedhaan miidiyaa irrattis ba'eera jettanii miidiyaan sun hammam isin jajjabeessee wantoota kana? Miidiyaan kan inni nu jajjabeesse yeroo ayyaana waggaa yeroo dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo fannifamuu isaatu yeroo waggaa haaraatu sagantaan TV irratti kan Oromoo attamittiin sabi kun akka waaqeffatu Makaana Yesuusiin dhaqanii gaafannaanii waldattiin tokko jirti gullalleerraa mee dhaqaasee qoradhaa jennaan gara keenyatti ergan. Kanarraan kan ka'etu waldaa keenya dhufanii gurbichis immoo miseensa keenya waan ta'eef akka gaariitti faarfannaan yeroo sanaa namoonni baay'ee emotionally ta'aniitu manni Waaqayyoo baay'ee guddate amma malee. Kana booddee warri mormanis warri waldaa dhaquun barbaannes TV irratti nu arganii dhufuutti ka'an. Waldaan keenya ciisaateetu humna argattee lubbuun itti galee guddachaa dhufte. Akkuma lafaa kaaneen nuti immoo waldaa isee amma jiru isee sagantaa jenne sana duwwaa irratti hin xiyyeeffanne iddoo garaagaraatti waldaa banuudhaaf kaayyeeffanne. Waldaan nuti jala jirru immoo waldaa Makaana Yesuus keessaa sababii hoosteelli sun kan warra boojii yookiin sinodosii boojii ta'ee fi Western Synod kan jedhamu tokko ture. Utuun waan tokko hin himin yookiin hin dubbatin asirratti hafuun barbaadu geggeessitoonni sinodosii dhihaa keessuma Qees Baqqalaa Ayyaanaa obbo Yoonaas kan jedhaman amma biyya Noorweey kan jiran limaat halaafii kan turan jarreen kun lamaan waldaa keenya kanaaf
bu'uura jabaanne akka hojjennuuf kan baay'ee waldaa keenya gargaaran isaan ture. Maayikiroo intiniidhaan maashinii laawud ispiikarii nuu bituudhaan iddoo nuu mijeessuudhaan waldaa keessaa iddoo nuu kennuuf baay'ee nu gargaaranii yeroo dhufan immoo warri sinoodosii kunii iddoo garaagaraatii yommuu dhufan jechuu kootis. Warri waldaa afaan Oromoo geggeessan magaalaa baadiyyaa keessatti isaan gaafa dhufanii waldaa afaan Oromootu Finfinnee keessa jiraatu nu bira dhufu malee iddoo kan biraa hin dhaqan. Arrabsoon rabsan gaazexaa irratti immoo yeroo dhaga'anii maqaan Yesuus deebii maalii kenne kan jedhu gaaffiin maqaan Yesuutti dhufe. Maqaan Yesuus immoo calluma nu dhaggeeffate malee isaan biraayyuu dubbiin kun hin ga'a jedhanii hin yaadne. Kanaaf isaan quba iyyuu hin qaban waa'ee keenyaaf. Warra godaatti hidhamuutti kaanee utuu jennuun rakkoon keenya guddataa bal'ataa adeemee nuti waa'ee rakkoo sanaayyuu miti amma gaaffiin keenya tokko. Ijoollee yuunivarsiitii keessa jiran akkamittiin bira geenya kan jedhu. Ji'a 8 guutuu biiroo bannee biiroo utuu hin banini mana koo keessa saaloonii keessa taa'ee namni nuti jalqaba qacarree akka biirootti saaloonii koo keessa taa'ee hojii jalqabe. Kana booddee warri alaa gaafa dhaga'an keessumaa Dooktor Gammachiis Dastaa kuni reef biyya sana dhaqaa haqee waldaa tokko organize godhee Atlaantaatti jalqabaaf $200 nu gargaarutti ka'an waldaan sun. Iseedhaan dhumne biiroo bannee anis saaloonii koo keessa isa ture iddoo sana qeesii amma qeesii ta'eera qeesii dureessaa Maabbashaa kan jedhan hojii guddaa hojii dinqii hojjete amma biyya kana jirutti ijoolleen yuunivarsiitii kana dhaga'anii iddoo kooleejiin jiru hundumaatti. Maqaa waldaa keenyatu duukaa jira karaa hundumaatiin utuu jennuu iddoon hundumaa lafa yuunivarsiitiiniif kooleejiin jiru keessatti afaan Oromootiin waldoonni banama sagantaan banamee akkasittiin waan guddaatu hojjetame. Hojiin guddaan hojjetame karaa kan biraatiin immoo outreachidha jalqabne iddoo garaagaraatti. Isa Finfinnee keessa jiru erga isaan guddatanii jedhanii sinoodosii Finfinnee keessa jirtu Addis Ababaa sinoodosii jedhamtu sanatti kennine warra nu jala jiran immoo warra ala jiran guddisuutti kaane utuma jennuu outreachiin amma 27 ga'eera. Waldaa kana jalatti hojjetoota qacarree mana kiraayeffannee kaan lafa binnee mana ijaarree waldaan kun akkasittiin keessumaa biyya warra wangeela hin barbaanne gidduutti hojiin wangeelaa har'a bal'atee iddoo gurguddaarra ga'ee jira. Karaa alaatiin immoo biyya alaatti immoo ani egaa akkuma silasitti carraa guddaa an argadhe irra deemee jajjabeessuudha. Waldoota biyya addunyaarra jiran kana. Tokko waldaa saantimii 5 hin kaffalchiisu tolan deema. Maqaalee Yesuusiin fiqaadanaa kennaa jedhee hin gaafadhu vakeeshinii dhimma koo fudhadhee deema. Innumti kun iyyuu namoota keenya biratti rakkina guddaa nutti fidee ture. Akkamittiin gaaffii sinoodosii malee ala ba'amaa. Beekumsa maqaan Yesuus bira malee akkamittiin amma har'aatti kan quqqaman jiru har'a lubbuudhaan kan jiran. Egaa Waaqayyotu kana godheeti nuti immoo Waaqayyoon galateeffataa. Namoonni hundumtuu dhaqanii waldaa addunyaa keessatti banan iddoo garaagaraatti bananii hundumtuu karaa waldaa keenya keessa darbanii dhaqan. Magaalaa baadiyyaa keessa warri dhufan iddoo garaagaraati hamma viizaa isaanii baafatanii maal jedhanitti waldaa keenya dhufanii arganii itti waaqeffataa yeroo argan dhaqanii biyya ormaa yeroo dhaqanii waldaachitti banuutti ka'anii. Wanti carraa guddaan nuti arganne tokko immoo biyya addunyaa keessatti yeroo biyya ala deemnu nuti wangeelli Kiristoos halallabamuudha malee waldaadhaan isa wal qoodan sana promoting goone. Alatti yommuu gorsinusi waldaan amantiidhaan akkasii waliin qoonne isa kana gorsina gara caaluutti. Maa jechuudha kuni? Waldaan makaana Yesuus jira nuti makaana Yesuus keessa.
namoonni mulu wangeel keessa dhaqanii jiru. Namoonni masarata Kiristoos keessaa dhaqan waldaa qaala hiwoot keessaa iddoo garaagaraatii dhaqu achitti wal argu. Afaan kanaan tokko haa ta'an malee wangeela Kiristoosiin Yesuus Kiristoosiin tokko haa ta'an malee waa'ee waldaa akka isaan waa'ee garaagarummaa waldaa uumnee fi isa kanarratti akka isaan fookasii godhan yeroo hundumaa gorsaa turre. Isa kanarrattis immoo Waaqayyo nu gargaaree baay'ee milkoofne. Maaliif wal qooduun akka hin taane wal qoodu yoo asumatti waldaa garaagaraa dhaaban iddoo tokkotti waan ija qabu hin ba'u achi keessa. Kanaaf yoo barbaadanii warri makaana Yesuus tokkummaa afaan Oromoo qabaatanii iddoo barbaadanitti dhaqanii intinii isaanii amantii isaanii geggeeffachuu mulu wangeelis akkas. Garuu tokkummaan sanyii afaan kanaan Amaaras taanaan afaan kana beennaan akka isaan afaan kanaan wal barsiisanii wangeelli Yesuus Kiristoos akka bal'atu godhamaa ture. Kanaaf biyya lafaa keessatti waldaan iddoo baay'ee Ameerikaa keessa gara waldoota 35tu jira amman beekutti. Isa caalaa mootti daddabalaa jedhe deema. Biyya Jarmanii keessatti gara 10 oliitu jira waldaan afaan Oromoo. Biyya Ingilizii keessa 3 akkasin ta'a. Iddoon hin geenye hin jiru Awustiraaliyaa keessa iddoo baay'eedha. Veetnaam keessa illee jira. Kooriyaa keessa jira har'a. Kanaaf akkasittiin inni mul'ati namichaa qaanqeen suni bal'ataa dhufee iddoo kana ga'e. Nus mo'aa irratti qaanqee kan jedhamu sagantaan tokko bannee turre. Haa ta'u malee akka nuti yaadne waan ta'aa jiru natti hin fakkaatu. Sababii kanaatiif waldaa keenyaa wajjiniin mo'aa nuti walitti dhufanii mari'atanii utuu itti fufanii gammachuu isaan danda'an. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee. Baay'ee gammannaa gamanumaan nus fudhanneerra rakkoon qabu irratti hojjennaa irratti hojjetamuus qabamooti dhugaamatti seenaan kun as ga'ee laafuunis immoo irra hin jiru. Tarii wallaansoo yeroo sanaa fi hojii amma hojjetamaa jiru keessumaa amma biyyoota garaagaraa naaf kaastaniittu bal'ina qaanqeen sun hammam akka inni hariitiidhaan immoo biyyoota hundumaa waliin ga'ee naaf kaasaa jirtu. Mi wallaansoo yeroo sanaarra dhaabbattanii tarii ergaama kana yeroo namootaaf ibsitanii dhaamsa fuutanii dhuftan kana yeroo namootatti himtanii namoonni akkamitti fudhatan laata tarii isaa wajjiniin yeroo wal bira qabdan har'a akkamii? Egaa bara suni bara sodaan guddaan turedha. Utuma mootummaan Ihaadeeg iyyuu carraa afaaniin dubbachuu kenne namoonni nu gidduu ol waldaa keenya gidduu dhufanii oolu. Nu qorachuuf maal akka dubbannu maal akka haasofnu warri dhufanii nu basaasan jiru. Keessi bal'inaan iyyuu guyyaa baay'ee saaxilaniiru. Namoota akkasii. Maaliif nu basaasuu hin jennu? Nu basaasuu dhufanii garuu kan achitti hafan baay'ee jiru. Maqaa isaanii dubbachuunis hin barbaachisu malee. Kanumti immoo afaan kana barra jedhanii afaanuma kanaan wangeela dhageenyadhaan dhufanii gooftaa Yesuus Kiristoosiin fudhatan immoo achitti hafan baay'eetu jiru. Jaalala afaan isaanii irraan kan ka'e kan dhufanii achitti fudhatan namoota baay'eedha. Lolli immoo egaa jira. Lolli immoo namnis nu lola isa dudduuba kan jirus immoo beenna. Kun lola hafuuraatiif lola hafuura qulqulluutiif lola hafuura xuraa'aati. Nuti jalqaba gaafa lolli kun ka'uu hin deebina waldaa keenyatti jenneetu maaliif Beetel keessaas tajaajiltoota waan turreefi waggaa 2 guutuudhaaf yeroo jalqabaatiif kun raffaa keenya akka achitti hin fuuneyyuu hin fuunu jennee murtoo dabarsine. Waldaan moo dhuftanitti deebisaa jennee haqaa kennaa waldaa. Sababiin isaan isin abdataniitu baajetii baasan waan ta'eef jennee waggaa 2 dinne. Buusii iseedhuma
sanbata guddaa buusaniin duwwaadhatu hojjetaa wangeelaa isa jalqabaa qacarree ittiin hojjechuutti kaane malee booddee gaafa ijibbaannee waldaan bakka lamatti cittutu maaliif gara kanatti gara waldaa ta'utti iyyuu dhuftan yoo nuun jette namoota gara 39 barsiifne warra waldaa keessatti. Kan nu barsiisan immoo warra akka Qeesii Gobbuu waldaa Duubaa waldaa Beeteliin tajaajilan warra akka Qeesii Malkaamuu Nagarii achittis maanguddoo turan asittis wajjinii warra hojjennu warruma achiitu nama 39 dubbii Waaqayyoo barsiisan. Booddee waldaa waan hin taanee fi waldaa keessan dhaqaati waldaa Beeteliitti kenne nama 39 ergin hin sifannuun fudhannu nuun jedhan. Booddee Qeesii Baqqalaa ayyaanaaf itti barreessinee pirezidaantii Sinoodosii Boojjiitti nuu kadhadhaa jennaan isaan immoo kadhannaa isaan dhufanii nuu kadhannaan didan. Kanarraan kan ka'e waa'een cuuphaa ka'e ijoolleen dhalatanii cuuphamuu qabu. Namni gaafa du'uu seera awwaalaa gochachuutti ka'an namoonni fuudhuutti ka'an sagantaadhuma kana keessatti waan gara gochuutti gaafa kaanu hojii waldaan tokko hojjette ol hojjechuutti gaafa kaanu waan goonu dhabneetu waldaa keenyatti isa hin deebina jennee hinxooxxoo dhaqaa nuti waldaa Beetelitti deebina warri kaan immoo makaniisaatti deebi'a jennee akka ittiin yaadne kan turretu amma gaafa kun hundumtuu ta'u waldaa afaan Oromoo taanee waldaa goonee seera makaana Yesuusiin waan hundumaa gochuutti kaane qurbaana fudhachuutti kaane achitti. Maaliif deebi'uudhaaf yaaddan isin sagantichi toora qaqqabateera amma tokko gara milkaa'inaatti deemaa jirtu yuuti tarii wallaansoo achi jirutu isinitti cimeenaan garma waldaa isaaniitti deddeebisuuf yaaddan immoo achuma keessaa yeroo argattan laata? Nuti waggaa jalqabaa isa lammataa sadarkaa kana irra geenye hin jennu. Iddoo iyyuu nu dhowwatu seene baga nu dhowwatan iyyuu. Utuu nu dhowwatanii akkasiin guddannu. Amma nuti yaadii sammuu keessaa qabnu waldaa keenyatti deebinee waldaa keenya keessatti waaqeffannaadha. Isa kanatu iddoo tokko ga'ee nu didame dhaabbate. Kanarraan kan ka'e isuma kana jajjabeeffachuutti kaanee hojii keenyatti fuufne jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu baay'ee yaada babal'aadha kan isin irraa argachaa jirru. Dhugaadhumattis immoo seenaa hin irraanfatamne keessumaa dhaloota kana biratti seenaa hin dagatamnedha seenaa isin hojjettanii jirtanii. Tole egaan kabajamoof jaallatamoo daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan kun televezyiina Mo'aatii qophii dirree wangeelaati. Egaa har'a immoo keessummaan keenya obbo Haayilee Fayyisaa wajjiniin turtii taasisaa jirra. Isaan irraas immoo akkamittiin waldaan afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti bu'uureffamtee isa jedhuuf egaa yaada gaggaarii akka irraa argattaniif waan guddaa hedduu akka irraa barattan abdii guddaa qabna. Egaa turtiin keenya ammallee akka itti fufetti jira. Nu waliin ammas turtii gaarii isiniin jenna. Hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilba kee. Hojii mootummaa kana hojjechaadha kan isin hojii wangeelaa kana immoo jaarsummaadhaanis wallaansoo kana hundumaa kan isin duukaa buutan lamaan kana wal duukaa deemsisuun akkam ture laata? Dhiibbaan hin turre laata? Keessumaa immoo silas naa kaastaniittu eeyyama Sinoodosii maleedha kan walga'iidhaaf deemtanii biyyoota garaagaraarra yeroo deemtan kanas asii gama waldaa keessaa wallaansoo hin jira. Gama hojii keessanii ni oolaata akkam laata? Wal duukaa deemsisuun hin ulfaatu? Hin ulfaatu. Waaqayyoon kadhanna ga'a. Ani hawwiin koo durumaayyuu waldaatti qacaramee hojjechuu hin hawwuun ture. Biiroo mootummaa keessa taa'e yeroo dhuunfaa kooti waldaa keessatti dabaluun hawwii koo ture. Kanarraan kan ka'e vakeeshinii jira miti waggaatti yeroon itti gaafadhutti naa kennu isarraan kan ka'e akka waldaatti mijatu jedheetanii piroogiraamii isa kan waldaa hojii walitti mijeesseetan godha. Yeroon ani Sinodosii keessaa Sinodosii Addis Ababaa Sinodosii keessaa waggaa tokko hojjedheera akka
ofiisarsi sinodosii sanatti yeroon hojjedhe iyyuu ture. Yeroo sana yeroon walgahii qabaannu na bira yeroo isaan dhufanii Ethiopian Airlines boolee dhufanii biiroo kootti illee yeroo walitti qabamnu illee jira. Hamma kanaatti dhiibbaan narra hin turre jechuudha. Biiroo gaafa an dhaquu hin dandeenye si bira dhufnu naan jedhu hamma kanatti hojiin waldaa hojjetamaa ture. Karaa Ethiopian Airlinesitti rakkoon tokko narra hin geenye kun immoo hawwiidhuma kootu na raawwatee kanaaf Ethiopian Airlines baay'een galateeffadha. Masraa beetii an wajjiniin hojjechuu itti gammade keessaa isa jalqabaate baay'ee masraa beetii an jaalladhuudha. Waaqayyo sana eebbisu baay'ee ulfaadha. Kanumaan mee wal qabatee immoo mee maatii keessanii wajjinis wal nu barsiisaa ka gara maatiitti immoo yeroo deebinu gara kan keessaniitti. Ani erganii fuudhee har'a waggaa 50. Waggaa 50 kana keessatti ijoollee 3 qabna kan walirraa godhanne dhiira 2 fi durbaa 1. Dhiira 2 fi durba 2 qabaachuu barbaanneetu mucaa xinnoo tokko guddifanne. Mucaa firaati. Ilaashee sana. Amma see heerumsiisuudha Ameerikaa dhaqaa jirra. Warri kaan bultii qabataniiru. Iseetu gidduu kana ji'uma fuula keenya dura jiru kana bultii qabatti. Isee heerumsiisuudhaanidha. Mucaa qeesii yaada isaa dhaabaa warra pirezidaantii dura mucaa isaaniitu naqate. Kanaaf achi deemaa jirra jechuudha. Ijoolleen keenya dhiira 2 fi durba 2 erga biyya Ameerikaa dhaqanii isaan iyyuu warri 3 suni waggaa 27 achitti dhaqanii baratanii achitti mana dhaabbatanii hojii hojjetanii baratanii hojii qabatanii bultii dhaabbatan isa tokko duwwaatu hin dhaabbanne malee durbi tokkoo fi dhiirri jalqabaatii warri walitti aanan suni isaanii mana qabu isa tokko duwwaatan man fuune. Sanumaan egaa ammas gara maatiitiin erga akkas jennee baay'inaan isin hojii waldaa kiristaanaa irratti keessumaa immoo gara tokkummaa irratti baay'ee xiyyeeffataniiti kan isin hojjechaa turtanii ammas gaaffiif deebii isin bira jirurraas kan baraa jirru eessayyuu jiraatu iddoo kamiyyuu jiraatu gara tokkummaatti dhufee tokkummaa keessa jiraatee afaan isaatiin immoo akka inni waaqayyoon waaqeffatuu fi waaqayyoon tajaajilu irrattidha kan isin hojjechaa turtanii. Sanumaan wal qabatee hojiin tokkummaa yeroo jedhamu tarii tokkummaan namoonni walitti dhufeenya isaan qabanii tokkummaadhaan waaqayyoon waaqeffachuu ilaalchi hamma jiruuf yeroo sana jiru mee akkam ture laata namoonni inaaffaa isaan qaban gara tokkummaa kanatti dhufuudhaaf. Inaaffaa guddaatu iyyuu ture. Inaaffaan kun immoo inaaffaa gaariidha. Namoonni afaan isaanii jaallatu baay'ee. Wangeela afaan kan biraatiin iyyuu dhaga'u turan miti. Garuu gaafa afaan isaaniitiin dhaga'an immoo gammachuun mana hin jedhamnetti itti dhaga'ama. Gaaffiin gaafatu waan hin hubatu. Rakkinni nuti jalqaba qabnu afaan ormaatii yeroo dubbannu namoota keenya warra biyyaa dhugan qeessota kanatu jiru. Yeroo dhufan isaan irraa baranne asitti iddoo gaafa kenninuuf yeroo beeteliin ture jechuudha. Ormi afaan Amaariffaa malee lallabamu. Ormi afaan kanatu taa'ee isee cabduu fi isee saalisiiseetiin maaloo ishee isee ilaalanii kolfu. Inni kunis nu dhukkubsaa ture. Rakkinni keenya tokko isa. Kanarraan kan ka'e utuu jarreen kun afaan isaaniitiin dubbatanii wal qixxeeffatanii dubbatu. Namnis immoo afaan ittiin kanatu kaatee sanatu cabdeerra xuruudhumatti dhaggeeffatu kan jedhutu hawwii garagaraatu keessa keenya waan tureefi gara afaan kanaatti dhufu tokkummaan namoota nuu jabeesse. Namoonni kun gaafa afaan isaaniitiin barachuutti ka'anii baay'ee dhimmamaniitu sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuutti ka'anii itti gammadanii achumatti hafan. Tokkummaan isaanii cimaadha. Nus immoo isuma kanarratti malee akka isaanii garaagarummaa wangeelatti erga tokko ta'anii wangeelli Kiristoos immoo tokko Kiristoosis tokko waan ta'eef
akka isaanii garaagarummaa irratti baay'ee fookasiin goone gorsaa ture. Kunis immoo hojii guddaa hojjeteera. Keessumaa amma ijoollee barattoota yuunivarsiitii keessa iddoo garaagaraatii dhaqu. Gaafa afaan tokkoon immoo intalii ta'anii tokkummaa isaanii jabeeffatu. Isa kanarratti immoo baay'eetu hojjetamee baay'ees immoo bu'aa arganneerra yaada. Waaqayyo sana eebbisu. Egaa amma waldaa baay'eetu bu'uureffamee jenne. Akkuma kana immoo dogoggorri waldaa duukaa bu'uureffame immoo baay'een jiraachuu danda'a. Amma komiin tokko jira namoota biraa kan ka'u. Waldaan baay'achuun isaa dogoggora qaba jettanii yaaddu. Tarii dogoggorri achi keessatti uumaman kun tarii kaayyoonni jalqabaa ittiin waldaan hundeeffamtu jettanii hinaaffaa isin ittiin jalqabdan sunii fi amma irra jiru maal fakkaata tarii waldoota kan biraas fakkeenya fudhannee waldoota keenya keessaa immoo baane egaa waldoota afaan Oromoo hedduutu jira amma biyya kana keessa. Egaa kaayyoon ittiin jalqabame sana itti yaadamee jalqabame sanatti hojjetamaa jira jettanii yaaddu laata? Egaa kaayyoo waldaa keenyaa waldaa afaan Oromoo Finfinnee yoo fudhanne kaayyoodhuma ganamaatiin jirti waldaan kun. Itti guddataa itti jabaataa dhufte. Outreachiin isheen qabdus iddoon lallabaa isheen qabdus haaluma waldattiin kun adeemaa jirti amma ammaatti. Haa ta'uyyuu malee waldaan garaagaraa iddoo garaagaraatti afaan kanaan dubbachuutti ka'aniyyuu lallabuutti. Waldootumti kan keenya kan hin taane jechuudha. Egaa iddoo garaagaraatti immoo ministiriin garaagaraa waldaan baay'achuurraa kan ka'e dogoggorri tokko uumamuu inuma danda'adha yaada. Namoonni akka maqaa waldaa dhawuu nan barbaachisu ministirii garaagaraa baranii akkuma kiyooskii ta'e amma buraayyuu kana keessa waldaa baay'eetu jira. Kaayyoon isaanii maanni yoo jenne kaayyoo garaagaraa qabaachuu danda'u. Faarfattoonnis kaayyoo isaanii jalqabaarra jiru yoo jenne ayidaawutu karaa kootiin. Maaliifi deemsa keessa karaa galii ittiin argatamu waan ta'eef waldaan immoo faarfattoota kana akkomodeet gochuu hin dandeessu. Nuti waldaa faarfattoota qabnu kana utuu waldaa jala galchine akka waldaatti damoozas baafnee fi wajjiniin hojjenne hin gammanne toora waldaa keenya agarsiisaa jechuudha. Amma immoo garuu waldaa garaagaraa irraa dhufaniyyuu waldaa keenyatti miseensa maqaadhaaf ta'anii on their own dhufanii mazaggabamanii miseensa jedhanii yeroo gaafatamanii nu miseensa waldaa afaan Oromooti nu jedhu. Garuu kophaa isaanii hojjetu. Hin waamamuu iddoo garaagaraa dhaqu. Warreen kun toora waldaa keenyaa jala jiru hundumti isaanii jedhee hin amanuan. Karaarraa maquus hin danda'u. Kana booddee maqaan taane immoo waldaatti fiduun hin danda'amu. Tarii dogoggora uumamu kanaaf immoo itti gaafatamnee eenyu? Isa sodaatti waldaan keenya. Kanaaf amma nuu danda'ame waldaan keenya akka toora waldaa makaana Iyesuusitti waldaa keenya jalatti utuu isaan qindaa'anii waldaanis immoo waan barbaachisu haala isaan bulchuu danda'utti utuu hojjetti ta'ee wanti hundumtuu gorsuudhaafis ifachuudhaafis waldaan hin dandeessu. Garuu dhufanii miseensatti ta'anii kophaa isaanii yoo hin deemu ta'an lafa isaan itti kufan iyyuu namni hin beeku. Deebi'anii immoo waldaa waan dogoggoraa keessa gaafa galanis waldaa isa tarii hin arrabsiisuu jennee sodaa qabna. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee. Waaqayyo isin haa eebbisu baay'ee ulfaadhaa yaada gaariin isinirraa argachaa jira. Mee kaayyoo tokkummaa jettanii turtan kaayyoo tokkummaa kana keessatti amma gaafa ilaallu yeroo ammaa kana Oromoodhumtiyyuu immoo garagarummaan wayii jira. Waldaa amma kiristiyaanaa keessa isa jiraatu bakkeerra isa jiraatu. Garagarummaan kun jira. Mee garagarummaa kana waldaan kiristiyaanaa akkamitti furuu qabdii jettu kaayyoon waldaa kiristiyaanaa sila keessanii gar tokkummaati malee wantoota tokkummaatiin mormuu maalii isa godhu gara tokkummaatti harkisuudha. Waldaan kiristiyaanaa isa kana irratti amma hojjechaa jirti waldaan amma jirtu kun.
Egaa akkuma inni jalqabaa jedhe keessumaa waldooti biyya alaatti hojjetan kuni tokkummaa isaanii uumuu barbaanne. Waldoota afaan Oromoo addunyaarra kan jedhamu waggaatti kan walitti dhufnu biyya hundumaarra addunyaadhumarra waggaatti kan walitti dhufnu maabara yookiin tokkummaa uumne. Haree walii quunnamtii walii wajjiniin qabu garuu waggaatti yeroo hunduma gara caalu Waashingtan keessa Filadelfiyaatti Minneapolis Minnesotaatti darbinees immoo Kanaadaatti naannoo kanatti waggaadhaani amma kun waggaa 15-16 tureera. Waldaan kun akkuma rakkina iddoo garaagaraa isheenis rakkina mataa ishee qabdi. Pirezidaantoota ta'anii kan turan kanaan dura akka luba Dr. Tasgaraa Hirphoo, luba Dr. Gammachis Dastaa, amma immoo kanaan dura luba Dr. Gammachuu Olaanaa, amma immoo luba Kamisoo Abbishee isicha gara diigamutti gara wal loluutti kuni sababii rakkina waa'ee waldoota garaagaraa biyya Ameerikaa keessaa ka'etu hafuurri isaa nu bira ga'uu barbaade waldoota keenya miidhuu barbaade utuu isaan bira hin ga'in hafuurri kuni wal qooduutti ka'an waa'ee geeyi meerijii ilaallatee kanarraan kan ka'etu waldaa kennanii fi utuu isaan waaqeffataa achitti waaqeffataa jiranii utuu dubbiin kun isaan bira hin ga'ini nu bira gaabur jechuurraan kan ka'e wal qoodan. Amma tokkummaa sanatu gara diigamuu dhufnaanii Dooktor Dabalaan faan itti dabalamanii Dooktor Alamuu Sirneessaa lubii Adamuu Sirneessaa kun lubii keessumaa Kamisoo Abbishee kanarratti baay'ee hojjetanii walitti dhufanii qindeessanii waldaa gara tokkummaatti fidaa jiru. Inni kun immoo hin mijaa'u jennee mijataaf jennee hin milkoomu jennee abdii guddaa irraa qabna. Gara tokkummaatti immoo deebi'aa jiru iyyuu. Waaqayyoo sinaa eebbisu. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee. Egaa tokkummaan waldaa kiristaanaa murteessaadha. Sababni isaa waldaan yoo tokkummaa qabaatte biyya biratti sodaatamuu dandeessi waan ta'eef egaa yeroo amma kana tajaajila keessa turtanii yeroo nuun amma keessa jiru kun immoo kunoo namni kaleessa walitti fiigee wal dubbisuu amma walirraa akka inni fagaatu ta'ee jira. Dhibee koronaadhaanii namni gargar fagaatee jira. Waldaan illee cufamee jira. Mee tarii naaffaa yeroo sanaan waldaarraa fagaachuun amma kana mee akkamitti ilaaltu isin? Yeroon akkasii immoo tureeraa laata kana dura? Yeroon akkasii bakka hamma har'aatti seenaa keessattis jira jedhee ani hin fudhadhu. Takkaas hin dhageenyes wanta akkasiis immoo ta'ee hin beeku. Amma garuu waanuma addaatu ta'e. Kuni hojii diinaa keessa jira, hojii seexanaati jedhee hin fudhadhaani. Namni akka walitti hin dhufne kan walirraa dhowwu. Namni akka walitti hin qabamne kan godhu hojii diinaatiin jedhee hin fudhadhaan. Atarii sabi kun balleessaa qabaa. Balleessaa biyyi lafaa Waaqayyo irratti yeroo cubbuu hojjetu Waaqayyo kanaan adabuudhaaf ka'eeraan jedha. Utuman kana jedhu immoo biyya keenya kana yeroon taa'ee ilaalu Waaqayyo waan harkisaa gidduu galee harka nurra qabe natti fakkaata. Maaliif yoo jette lakkoofsa biyya lafaa irratti du'aa jiraniif biyya keenya keessatti ammammaa du'an yeroon wal bukkee qabee ilaalu karaa beeqanii saba kanaa karaa meeqanaa guddaa sabi kun jedhee waan nurra godhee harka nurra qabe natti fakkaata Waaqayyoof galatu. Kana kunis immoo itti fufaa kana keessaas hin baana jedheen yaada. Dhukkubi kun garuu waldaan akka walitti hin dhufne. Silaa waldaan walitti dhuftee isa kana akkasii irratti tokkummaadhaan kadhatti. Karaa diinaatiin kun akka hin taane ta'eera. Haa ta'u iyyuu malee Waaqayyo waan guddaa hojjete. Manatti deebi'ee namni maatii isaa wajjiniin warri durma akka maatiitti hin kadhanne yeroo kadhannaa argatanii
iddoo hundumaatti maatiin dur tokkummaa maatiin waaqayyoon kadhattu wajjin kophaa maatii wajjin kadhattu maatii wajjin guddatti waaqayyottis immoo hin guddatti achi jalqabammoo waldaan isa kan akka jabeeffannuu fi maatiitti deebisee jedheetan yaada kanaaf karaa kanaanii waaqayyo tokkummaa waldaa karaa maatiitiin guddisaa jabeessaa jira jedheen fudhadhaa akka kanaatti immoo ittiin fufuu yoo waaqayyo jedhe wanti kun hin geeddaramaa waldaan keenya dhuguma rakkina guddaa tarii namoonni gara booddeetti hin deebi'u jedhee sodaan qaba. Kun immoo akka hin taane waaqayyo nu gargaara gara waldaatti hin deebina inni kun immoo nu guddisayyuu gara fuulduraatti waldaan maal akka ta'e mi'aansaa maal akka ta'e walga'iin torbanii hammam akka mi'aawu nu agarsiise itti nu jabeessa jedhee yaadaan. Tole mee egaa amma waldoonni kun akkasittiin yeroo itti dabalamee fi yeroo ammamii akka inni dhaabbatu hin beekamu labsiin hatattamaa kun yeroo ammamiif akka inni turu hin beekamu tarii waldaanii sana keessatti ejjennoo akkamii qabaachuu qabdi mee isin maal jettu isa kana irratti? Waldaan keenya akka waldaa keenyaatti dhibbatti dhaabatte jedhee hin fudhadhan takkaa waldaan keenya cufamtee hin oolle. Haxinnaatanii lakkoofsaan haxinnaatu malee achi keessatti namoonni muraasi hammarraattiyyuu sagadaa jiru. Amma sanbata guddaa darbee achiin ture gara nama 50 ta'u lafi bal'aa waan ta'eef iddoo garaagaraa teenyee walitti deebina jedheen abdii godhadhaa. Akka waan isa disadvantage fakkaatu kana akka advantage itti immoo fudhannee itti takkaafamuu nurra jira. Waldaan kun akkasittiin ittiin fufu waaqayyo walitti nu deebisaa waaqayyo waan baay'ee hin ijaaraa jedheen abdii qaba. Waaqayyo isin eebbisuu baay'ee ulfaadha. Egaa amma keessumatti gama haala biyyaatiin immoo yeroo dhufnu akka jaarsa biyyaatti immoo ammoo gaaffii muraasa tokko isin gaafachuudhaaf gaaffii lamaan tokko mee yeroo hammaa kana yeroon haalli amma irra jiru kuni waldaa kiristaanaattis dhiibbaa uumeera beekamaadha kuni waldaan kiristaanaas amma dhiibbaa addaa jala jirti COVID-19 kun kan mataa isaa danda'eedha. Haalumti siyaasa biyyicha keessa jiru immoo namootni attentionii namootaa ilaalcha namootaa kana jijjiiree jira namoonni yaadaan faca'anii jiru isa kana irratti illee waldaan kadhachuudhaaf carraan arganne wantoota kana qabbaneessuu keessatti tarii yeroo kana akkamittiin ilaaltu laata dargaggoota kanaaf immoo dhaamsa maalii qabdu? Hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilba kee. Yeroo waa'ee waldaa teenyee ilaallu bara duriitii kaanee waldaanii fi mootummaanii adda adda. Bara durii keessaa bara Daawit fa'aa kana keessaa raajoti kun mootummaa irratti iyyuu mootummaatu gara isaanii dhaqeetu waa gaafata malee isaan gara mootummaa hin dhaqan. Mootummaan mataasaa kan danda'udha. Waldaan mataashee kan dandeessudha. Waldaatu gaafatama malee haalatti irra deemu karaa dubbii waaqayyoo fuutee waldaatu mootummaas gorsaa mootummaas ifataa turte. Utoo qaamii sana waldaan qabaattee har'ayyuu natti tola. Maa jechuu kooti waldaan aqwaamii mataashee qabaachuutu irra jira. Yoo mootummaan karaarraa ce'ee karaatti deebisuu qabdi. Iddoo seen immoo jaajiteeyyuu sagalee waaqayyootiin immoo ifattus jira. Har'a kun godhamaa jira yoo jette I doubt. Nani shakka. Waldaan ijaajjitee yaada waaqarraa fudhatte gooftaa Yesuus Kiristoos irraa isa fudhattetu biyya lafaatti mul'ifti. Biyya lafaati yookiin mootummaadha waldaan kan gaafatu akka sagalee waaqayyootti dubbii waaqayyootti. Inni kun ta'aa hin jiru geggeessitoonni keenya utuu gara kanatti deebi'anii of danda'anii akka wangeelaatti adeemanii caalaa dhaga'umtiyyuun argatti gara fuulduraatti hin jedha.
rakkinni tokko tokko immoo hinma jira har'ayyuu taanaan. Nuti namoota waaqayyoo erga taanee homaattuu yaadda'inaa yaaddoo keessa waaqayyotti kennadhaa kan jedhutu jira. Homaattuu jedha homaattuu. Wanti nu naannoo keenyatti ta'aa jiru kun nu yaaddessuun irra hin jiru. Akka sagalee waaqayyootti waan deemnu. Carraa kadhachuu immoo kan nuti qabnu gara waldaatti hin ta'in iyyuu malee lafa jirru jiraanne amantoota erga taaneeti maatii keessatti iyyuu biyya keenyaaf kadhachuun barbaachisaadha. Waldaa keenyaaf kadhachuun barbaachisaadha. Xiiqii keessa galuun nurra hin jiru. Xiiqiin waaqa tolfamaa waaqessuudha jedha dubbiin waaqayyo. Dargaggoota keenya kanan gorsu egaa ani akka kiristaanummaattan dubbadha. Waa'ee politikaa keessaas immoo ani mucummaa makootii jalqabe waa'ee karaa hafuuraa irratanii yaadi koo jira. Eessa ga'ee waldaan geessaa yeroo naan jette garuu sitti himuu hin danda'u. Maaliif dhaqeetu walitti makama iddoo tokko tokkotti. Afaan makeetiin dubbachuun iyyuu politikaadha biyya keenya keessatti. Mucaa kee afaan Oromootti moggaasuun iyyuu cubbuu itti ta'eetu akkasitti hin barrinuutti itti gaafatamaa turre iyyuu jira. Kanaaf amantiin yookiin kiristaanummaan politikaan yeroo tokko tokko wal keessa lixaa. Kana jettee daangaa isaa gargaru kan baaftu hin jiru. Haa ta'u iyyuu malee namoonni waaqayyoo akka dubbii waaqayyootti dubbii waaqayyoo irra jaajjanii sagalee waaqayyootiin dhugaa ba'uutu irra jira. Iddoo tokko ga'anii immoo hamma mootummaa dhaabbatamuun akka barbaachisu sagalee waaqayyoon dubbata. Garuu hammamitti iddoo nuti nootti jennu immoo hin jiraata. Maaliif yeroo inni dhufee amantii kee keessa lixuu sirkaa gatuu barbaadu bara dargiyyuu kanarratti namoota baay'eetu du'e. Namoota baay'eetus immoo mana hidhaa keessa ture. Kanarraan kan ka'e namoonni kiristaanota erga taaneeti amantiin keenya maal akka fakkaatu deddeebii keenyaan haasaa keenyaan jireenya keenyaan kiristaanummaa keenya mul'ifna malee ijaa ba'uudhaan miti. Ijaa ba'uun kan kooti waan inni jedheef. Waaqayyoo guddaa isin haa eebbisu ulfaadha. Egaa amma yeroo ammaa kanatti dargaggoonni kallattii garaa garaatiin inni kaan barumsa irraatii adda citee jira. Inni kaan immoo haala garaa garaatiin iddoo garaa garaatti jira. Namoonni hojjechaa jiran tarii carraan Oromiyaa tarii carraan dargaggoota keenyaa waggoota 5 waggoota 3 arfan dhufan keessatti maal ta'attanii yaaddu? Tarii yeroo ammaa kana barumsa irra jiru baay'ee hojjetamaa hin jiru wantootni garaa garaatiin immoo faca'amee jira waan ta'eef isa kanaaf immoo dhaamsa maalii qabdu? Tarii dargaggoonni kun hojjechuutu irra jira. Yoo hojjetteedha dorgomee tarii ni kaan barumsaan dorgomee carraa amma jedhamu kana argachuu danda'a. Carraa geggeessummaa argachuu danda'a. Carraa hojjechuu barsiisuu daldaluu argachuu danda'a waan ta'eef isa kanatti akka inni bobba'uuf dhaamsa maalii qabdu? Gara xumuraatti fidaan jira. Ani durumaa jalqabee namoota hojii mataa isaanii haxinnaattuuti hojjetanii deggara. Hojii mootummaa iyyuu miti. Namni utuu hojii dhuunfaa isaa hojjete birmadummaa guddaa qaba kan jedhu keessa koo jira. Lammata immoo dhabnaan immoo kan mootummaatti galtaa hojii mootummaa hojjetta. Garuu dargaggoonni keenya ammaa erga beekumsumti barumsumtu erga dhaabbate ani tureeran jedha. Tureeran jedha. Malata maarii mana barumsaa dhaqanii galuu duwwaayyuu miti beekumsi. Nuti bara keenya elementarii jalqabne amma high schoolii findhutti guyyaa keenya guutummaa baranne qo'anne halkan keessaa itti dabalan. Inni yeroo kanaa kaan shiftiidha. Shiftitti dhaqaniitu baratanii manatti deebi'u. Barumsumti nuti dur barannee fi amma barataa jiramu kuni wal madaala jedheen hin yaadu. Baay'ee wal gateera. Egaa namoonni keenya kun har'a barannee mootummaa masraa beetii mootummaa keessa hojjenna jedhu sammuu keessa
qabachuu dhiisanii barumsa karaa barumsaatiin namni sa'aatii 24 barachuu danda'a bara seenaa kana. Bara keenya kooleejiin iddoo baay'ee iyyuu hin turre. 5 kiiloodhaaf 4 kiiloodhaaf 6 kiiloo duwwaa yuunivarsiitiin ture. Buraayyuu kana dhaqanii achitti barataa. Amma immoo iddoo garaagaraatti banamee waan jiruuf ijoollonni keenya ol adeemtoota keenya xiyyeeffannaa guddaa utuu barumsa irratti kaa'anii hojii argachuuniif dhiisuun booddeedhaan dhufa. Garuu sadarkaa barachuutti jiran bara hundumaan baratamanni garuu hin xiyyeeffannee yaada isaanii barumsa irraan keewwan ijoolleen ol adeemtoota keenya. Inni kun karaa kootiin yaaddoodha. Warra barumsa guddaa hin qabne immoo mootummaan fuudhee itti gaafatama guddaa gaafa kennu kufaatiidha fida. Kanarraan kan ka'e akka isaan karaa danda'an hundumaatiin barumsa isaaniitti xiyyeeffatanii natti tola. Kan biraa immoo hojii mataa isaanii hammam akka inni mootummaan hin deeggara isa jedhamu kun dhaga'an jira. Warra hojii mataa isaanii hojjechuudhaaf ka'anii hin deeggara dhaga'an jira. Inni kun hammam hojiirra akka oolaa jiru garuu ani hin beeku. Utuu ijoolleen keenya ol adeemtonni qeerroon dargaggoonni kuni gara hojiitti deebi'anii gara fuulduraatti guddina biyya keenyaatiif guddina saba keenyaatiif baay'ee murteessaadha jedheen fudhadha. Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Egaa amma gaaffiif deebii koo xumureera. Dhumarratti mee dhaamsa isin qabdan mootummaatiifis haa ta'u waldaa kiristaanaatiif haa ta'u waldaan egaa waldaa hedduutu jira amma waldaan kiristaanaa biyya lafaa kanarra jirtuu fi akkasumas immoo dargaggoota keenyaatiif dhaamsa qabdan mee xumurarratti nu laattan. Ergammaayyuu jalqabeen ture dhumarratti dargaggoonni keenya gar tokko duwwaa utuu ilaaluu baatanii gara baay'eedhaan yaada isaanii bal'ifatanii bor akkamittiin bu'aa buusa saba kanaaf biyya kanaaf isa jedhu irratti xiyyeeffatanii natti tola. Xiyyeeffatanii immoo tarkaanfii utuu fudhatanii. Tarkaanfiin isaan fudhatan kunis immoo amma ijoolleen keenya dargaggoonni ol adeemtoota keenya waa'ee bilisummaatu wanti isaan kaayyeeffatanii jiran. Inni kunis immoo gaariidha gadhee miti dhugaadhumatti yoo geeddaramsi tokko dhufe warra baratantu iddoo qabata. Kanaaf qophee nu barbaachisa. Tokkummaa nu barbaachisa. Garaagarummaan xixiqqaa yoo jiraate immoo iseerra tarkaanfachuu nurra jira. Isa miila wal jalaa gatan kanas utuu isarraa of eeggannee warri paartii jedhama biyya keessa jiran kunis walitti dhufanii saba Oromootiif jecha utuu gara wal galuu tokkotti maali negotiationiin yookiin wal fudhannaa argachuuf waan tokko dhiisanii waan tokko fudhachuun gaariidha. Hamma saba Oromootiif ta'utti hamma biyyattiidhaaf ta'utti innumti kan koo dhibbatti ta'u yoo jenneen ta'u abbaan 80 gabbute 20 ofirraa gate. Inni sunis immoo amma tokko yoo akkas ta'e dhufanii taa'anii wajjin mari'atanii erga walii galanii booddee saba keenyatti gadi ba'anii warri polotikaa hojjetan kanarratti utuu waliinuu galatanii walii galanii tokkummaan saba keenyaa cimee biyya keenya kana fuulduraatti tarkaanfachiisanii natti tola. Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Baay'ee yeroo keessan egaa yeroo bal'aan fudhadhee jira. Yeroo nu laattaniif Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Baay'ee isin galateeffanna. Isinis ulfaadhaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Dhuftanii yeroo akkasii kana walii wajjin haasa'uu danda'u keenyaaf. Ameen. Tole gaan kabajamoof jaallatamoo daawwattoota keenyaa turtii obbo Haayilee Fayyisaa wajjiniin gochaa turre egaa asumarratti goolabna. Egaa isaanirraa muuxannoof mudannoo jireenya isaaniirraa waan hedduu akka argattan akkasumas immoo akka jaarsa biyyaattis wantoota nu dhaamuun irra jiru dargaggoota kanaaf hin barbaachisaa waan jedhamu waan nu dhaaman kanarraas waan hedduu akka argattan abdii gurguddaa qabna. Yeroo dheeraa fudhannee
yaada isaanii irraa qooddachaa isiniif immoo hin barbaachisaa wantoota jejjennu mata duree tuttuquun nurra jiru hundumaa kaafnee waliin mari'achaa turre. Egaa sagantaa keenya kana asuma irratti goolabna. Torban sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti hamma torbanitti nagaa Waaqayyoon. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaadhu gatii jilba kee. Moa